Nagaan araarree fi ayyaanni Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Akkam jirtan fayyaa keessanii? Ani nagaa guutuu qabaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo wal wajjin ilaalla jechuudha. Macaafa qulqulluu keessa bakka tokko nan dubbisaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 50 irraa kaasee kan jiru maqaa Yesuus nan dubbisa kana jedha. Isaan garuu maal jechuu isaa akka ture hin hubanne. Kana booddee mucichi abbaa isaa fi haadha isaa wajjin Naazreetitti deebi'e. Isaaniif abboomamaas jiraate. Haati isaa garuu dubbii kana hundumaa garaatti hin qabatti turte. Yesuus immoo Waaqayyoo fi namoota irraa ayyaana argachaa namummaadhaa fi ogummaatti guddata ture jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafa kanarratti fooniin dhalatee yommuu ture irratti guddinni isaa karaa hedduudhaan mul'achaa akka ture macaafa qulqulluun ni dubbata jechuudha. Yesuus Kiristoos akkuma nama foonii akkuma aniifaati dhalannetti gara biyya lafaa kanarratti dhalate jechuudha. Aniifati walqunnamtii abbaa keenyatiif haadha keenyarra dhalanne. Inni immoo dubartii qofa dhalate jira. Karaa hafuura qulqulluutiin ulfaa'ee kan dhalate yommuu ta'u guddinni isaa haala baayoloojikaalii namni guddatu eeggatee sadarkaa isaa eeggatee kan guddate akka ta'e macaafa qulqulluun dubbata jechuudha. Kanaaf macaafa qulqulluun iddoo amma dubbise irratti akkuma dubbatutti Maariyaam Yesuus yommuu fooniin dhalatetti haadha isaa kan taate Maariyaamii fi Yoosef abbaa manaa Maariyaamii kan ture Yoosef waa'ee mucaa kanaa isaaniif gaaffii ture jechuudha. Maaliif kanaan dura osoo inni hin dhalatin dura Waaqayyo karaa ergama Gabri'eelitti wanti isaanitti dubbate waan jiruuf dhimmi kun isaaniif gaaffii guddaa ture, yaada guddaa ture. Kanaafuu waan Yesuus Kiristoos godhu adeemsa inni adeemu guddina isaa kana hundumaa waan isaaf jedhame kana hundumaa Maariyaamiin garaa isheetti qabattee turte jechuudha. Maaliif dubbiin kun dubbii guddaadha. Maariyaamiin osoo akkuma dubartii kaanii heerumtee Yesuusin deesse ta'ee wamaa waa'ee isaa tarii akka haati daa'ima isaatiin dhiphatu caalaa wanti isheen dhiphattu hin jiru ture. Haa ta'u malee namni kun karaa hafuura qulqulluutiin osoo isheen dhiira hin beekin nama dhalate waan ta'eef Maariyaamiin waa'ee isa kanaa ni dhiphatti turte. Macaafa qulqulluun guddinni isaa Waaqayyoo fi namoota gidduutti. Waaqayyoo fuuldurattis namni kun guddachaa jira. Haaleluyyaa. Nama fuuldurattis namni kun guddachaa jira. Ayyaana argachaa guddachaa jira. Ayyaana argachaa namummaadhaa fi ogummaadhaan guddachaa jira namni kun. Guddinni keenya nama fuulduratti qofa osoo hin taane guddinni keenya eenyu fuulduratti Waaqayyo fuuldurattis ni safarama jechuudha. Ni madaalama. Madaalliin guddina keenya nama fuuldura qofatti miti. Nuti yeroo baay'ee guddina yommuu jennu wanta namni tokko ilaalee abaluu guddateera ittiin jiru qofa barbaanna. Wanta namni tokko ilaalee abaluu guddachaa jira, abaluu guddina isaa saffisaa jira, abaluu waan akkasii kana argatee jira jedhee wanta namni nuuf haasa'u, wanta namni nuuf odeessu isa ilaalla. Wanta namni gaafa fakkeenyaaf tajaajilli keenya guddatee fakkeenyaaf istaadiyeemitti deemnee tajaajila gaafa tajaajillu maal jedha bakka akka tajaajilli keenya guddatetti ilaalla, akka ofii keenya guddatetti ilaalla. Guddinni garuu istaadiyeemitti lallabuudhaan miti. Kan madaalama. Madaalliin guddinaa iddoo kanatti macaafa qulqulluun akkuma jedhee dubbatu Yesuus Kiristoos Waaqaa fi nama gidduutti. Waaqayyoo fi nama gidduutti. Namummaa ayyaana argachaa namummaadhaa fi ogummaatti hin guddata ture jedhee dubbata. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Guddinni keessa karaa hundumaan ta'u jedhee Phaawulos Timootewoosin akka inni gorses ni beekna macaafa qulqulluu keessatti. Guddinni keessan karaa hundumaan haa ta'u jedhee dubbata. Haa ta'u malee wanti dhalate tokko akka guddatu ni beekna. Dhaabbanni hundaa'e tokko ni guddata. Waldaan ni guddatti. Nuti sadarkaan keenya ni guddata. Wanti hundi ni guddata. Tajaajilli ni guddata. Haa ta'u malee guddina akkamitti ilaalamu? Mallattoon guddina keenyaa maali? Guddachaa jiraachuu keenyaa fi qancaarra taa'aa jiraachuu keenya akkamitti beekna? Waaqayyo akkamitti guddannu barbaada? Kan dhalate akkuma guddatu Waaqayyo karaa kamiyyuu akka nuti guddannu barbaada. Guddinni keessa karaa hundumaan haa ta'u. Kaleessa ni barsiisa, har'as barsiisuu kee guddachuu qaba, ol jedhuu qaba. Akkaataa kaleessaatti deddeebita taanaan inni guddina kee miti. Kaleessa beektes osoo hin beekin wanta ati balleessa jiraachuu danda'a. Har'a kana immoo guddinni kee gaafa dabalaa deemu atis wajjin guddachaa deemta. Gaaffiin ati gaafatu ni guddata, yaadni kee ni guddata, ilaalchi kee ni guddata, qaamni kee ni guddata, sammuun kee ni guddata. Yeroo tokko wanti baay'ee kan nama ajaa'ibu guddachuu keenya osoo hin guddatin gara dullummaatti yommuu ceenu argina jechuudha. Namoota tokko osoo hin guddatin gara dullummaatti ce'u.
Akkamiin gara dullummaatti ce'u wanta hojjechuu qaban wanta dalaguu qaban osoo hin dalagin osoo isaan taa'anii hiriyaan isaanii isaan bira darbee osoo isaan taa'anii of ilaaluu dhiisanii hiriyaa isaanii osoo ilaalanii wanta silaa yeroodhaan gochuu qaban osoo hin godhin gaafa yeroon isaanii deemtu ani kana booda hin danda'u jedhanii sammuu isaanii dulluma keessa galchuu jira. Dullummaa jechuun maal jechuudha? Waa tokko hojjechuudhaaf osoo yaadnu hojjechuu dadhabu. Waa tokko osoo karoorsinu ani kana booda wanta kana gochuu hin danda'u jennee karaatti dhaabu ilaalcha akkasii kana nu keessatti uuma jechuudha dullumni. Namni ofiisaa of dulloomse waa tokko jalqabuudhaaf waa tokko hojjechuudhaaf dhiise namni ofiisaa of dulloomse ofiisaa deebisee of haaressuu hin danda'u. Baay'ee ulfaata. Maaliif jalqabuun ani hin danda'u jedhee dhaabee jira waan ta'eef. Egaa guddinni keenya karaa hundumaan mallattoon guddina keenyaas namoota fuuldura qofatu osoo hin taane Waaqayyoon fuuldurattis beekamuu qaba. Macaafa qulqulluu kan jirutti. Iyyesuus Kiristoos Waaqayyos dhufee gaafa guddina isaa madaalu namni kun guddachaa jira. Namnis gaafa isa madaalu namni kun guddachaa jira. Kanaafuu yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo guddinni kiyyaa fi guddinni kee maal ta'uu qaba? Waaqayyoon fuuldurattis nama fuuldurattis walqixa kan guddatu ta'uu qaba. Guddina namni siif raayiti godhe Waaqayyos gaafa dhufee raayiti kan si godhe ta'uu qaba. Wanti Waaqayyoon hin beekne ati nama laaltee guddina kee ilaalta taanaan baay'ee ulfaataadha. Guddina kee kan murteessu nama miti. Guddina kee kan murteessu dhugaa ati irratti dhaabattee irratti deemtetu guddina kee murteessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu namoonni ofiin of dulloomsan yeroo baay'ee dulluma isaanii guddina isaanii dagatanii deemu jechuudha. Ofirratti dagatu. Akkamiin ofirratti dagatu nama laalu isaanii abalu guddatee abalu arrii baasee isheen kun kaleessa daa'ima turte kaleessa akka wajjin kutaa lamaffaa baranne amma kun dulloomtee jedha. Kana jechuun innis wajjumaan guddachaa dulloome akka jiru hin beekne dulluma isaanii guddina isaanii warri dagatan baay'eetu jiru. Yaa obboleessa ergaan koo isaatii kana guddina kee hin dagatin dulluma kee hin dagatin guddinni kee nama fuulduratti qofa osoo hin taane Waaqayyo fuuldurattis akkasiif ta'u isa kanatti jabaachuu akka qabu. Akka dibeektuu ergaa gabaabaa siif dabarsuun barbaada. Kanaafuu namni tokko akka kiristaanaatti atis akka kiristaanaatti anis akka kiristaanaatti guddachaa jirra kan jennu yoo maaltu ta'edha kan jennu qabxii gabaabaa walii wajjin ilaalla. Fakkeenyaaf kiristaanni tokko namni gooftaa Yesuusitti amane tokko guddachaa jira jennee kan dubbannu dhugaa wangeelaa akkuma itti himametti fuudhee yoo ittiin jiraatedha. Namni tokko guddachaa jira kan jennu. Dhugaan wangeelaa wangeelli tokkuma. Wangeelli cherchii deemuu miti. Wangeelli asirratti kafaluu miti. Wangeelli jechuun faarfannaa faarfachuu miti. Wangeelli jechuun Yesuus isa cubbuu namaatiif du'ee du'aa ka'e sana gooftaa godhanii fudhatanii ittiin fayyanii abboommi isaa eeguudhaan isa wajjin jireenya bara baraa qabatanii jiraachuun wangeela. Kanaafuu namni tokko dhugaa itti kennamte sana akkuma itti kennamte Yesuus fayyisaadha jedhamee dhugaa itti kenname sana qabatee dhugaa sanaan yoo itti jiraate dhugaa sanaan yoo deeme namni kun guddachaa jira jedhama. Dhugaa wangeelaa dabsitee guddachaa jirta hin jedhamu. Dhugaa wangeelaa balleessitee guddachaa jirta hin jedhamu. Guddinni kee karaa hundaan yommuu jedhamu dhugaa wangeelarra dhaabattee guddinni kee karaa ikoonomiitiin, guddinni kee karaa yaadaatiin, guddinni kee karaa kamiinuyyuu siif guddata. Kanaafuu dhugaa wangeelaa siif kennamte sana akkaataa siif kennamtetti qabdee deemaa jirta taanaan guddachaa jirta. Guddinni kee kaleessa daa'imummaarra gara ijoollummaarra gara dargaggummaarra gara maalaa jennu jedhaa deema gara olii jechuudha. Kanaafuu macaafa qulqulluu keessatti Galaatiyaa boqonnaa 1:8 irratti Phaawulos akkana jedhee dubbata. Wangeela amma nuti isinitti lallabne kana alatti nama foonii dhiisii ergamaa dhumti inni samiirraa dhufee wangeela biraa yoo inni isinitti lallabe kan abaarame haa ta'u jedhee dubbata. Wangeela amma nuti isinitti lallabne kana wangeela amma nuti isinitti himne kana alatti wangeela biraa namni tokko dhufee yoo isinitti lallabe. Hubadhaa namni tokko dhufee sitti lallabe nama qofa miti ergamaan waaqarraa kan nuti Gabri'eel jennee waamnu sun kan Mikaa'el jennee waamnu sun ergamaan nuti inni sun dhufee wangeela isa kanarraa wangeela addaa tokko yoo inni dhufee sitti hime mataa isaatiin kan abaarame haa ta'u jedhee dubbata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guddinni kee kan ittiin madaalamu dhugaa wangeelaa isa qabatte sana akkuma qabatte sanatti fiddee deemaa jirta kan jedhudha. Akkuma sanatti amantee qabdee deemaa jirta. Dhugaa kana qabdee deemaa jirta taanaan guddinni kee itti fufaa jira. Atis guddachaa jirta jira. Kuni mallattoo kiristaana guddatu tokkooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni lammaffaani kiristaanni tokko guddachaa jiraachuusaa akkamitti beekna? Ati fi an
guddachaa jiraachuu keenya akkamitti beekna? Qabxiin lammaffaan cubbuu nama biraa odeessuu dhiisnee cubbuu keenya araara galuu gaafa jalqabnu guddachaa jira jechuudha. Cubbuu nama biraa odeessuu dhiisnee nama biraatti quba qabuu dhiisnee ofii keenyaa fi gaafa araara gallee Waaqayyo wajjin jireenya keenya sirreeffannu maal ta'aa jira? Guddachaa jira jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guddina kee qabxiin asitti hin madaaltu keessa, guddina koo qabxiin asitti hin madaalu keessa, qabxiin inni lammaffaan cubbuu namaatti quba qabuu dhiise cubbuu koo araara galuu gaafa jalqabudha. Baay'een keenya dhoksaa baay'ee osoo dudduuba keenya qabnu kan namaatti quba qabaa oolla. Ofii keenya wanti nuti Waaqayyo wajjin xumurru osoo jiru maal goona namoota kan namoota biraatti akka isaan sirreeffatan isaanitti iyyaa oolla. Jalqaba jireenya keenya Waaqayyo wajjin sirreeffachuu qabna. Jireenyi keenya kan guddatu akka sagalee Waaqayyooti yoo ta'e qofaadha. Akka sagalee Waaqayyooti duukaa buutuu Kiristoos ta'uudhaaf immoo abboommii Waaqayyo eeguudhaan, abboommii Kiristoos eeguudhaan isa wajjin deemuudha kan kana gochuu danda'u. Kanaafuu cubbuu namootaa odeessuu dhiisne, cubbuu keenya gaafa ilaallan guddinni keenya gara duraatti deemaa jira. Nuti guddachaa jira jechuudha. Iddoo kanarratti ilaalcha dogoggoraa keessa akka hin gallee fi fakkeenyaaf namni tokko gaafa namni tokko cubbuu hojjetee gaafa argu akka namni kun araaramuu fi isa yaadachiisuun yookaan immoo itti himuun sirrii miti jechuu miti. Mallattoo guddinaati miti jechuu miti. Ati sidhiisiiti ana dhiisiiti hafuurri qulqulluun gara biyya lafaa kanatti kan dhufee fi maaliidhaa fi biyya lafaa kana sababii cubbuutiif, sababii firdiitiif, sababii qajeelummaatiif biyya lafaa kana ceephaa, biyya lafaa kana gaafata, biyya lafaa kana gaaffii keessa galche. Biyya lafaa kana gaafata hafuurri qulqulluun sababii maaliitiif? Sababii cubbuutiif, sababii qulqullummaatiif, sababii firdii Waaqayyo isa dhufuutiif hafuurri qulqulluun isa kana yaadachiisa, isa kana hubachiisa. Kanaafuu nutis cubbuu namatti hubachiisuu qabna. Iddoo kanatti mallattoo guddinaati miti jennee kan dubbanne osoo ofii kee cubbuu borcitu cubbuu namatti quba qabaa ooluun hin danda'amu. Inni kun mallattoo guddinaati miti. Mallattoo qanca'ummaa yookaan immoo mallattoo sagalee Waaqayyoo isa nyaanne kana, mallattoo nyaata isa nyaanne kanarra gara duubaatti deebi'u. Eenyutu ariifachiise wangeela kanarra gara duubaatti sin deebise? Maaliif wangeela kaleessa isinitti dubbannerra gara duubaatti deebitan jedhee dubbata Macaafa Qulqulluun. Galaatiyaa boqonnaa tokko lakkoofsa 8 isa dura ilaale sanarratti. Kanaafuu yaa obboloota koo mallattoo guddinaa akka keessan akka kiristaanaatti guddachaa jiraachuu keessan kan beektan yookaan immoo kan ittiin of madaaltanii cubbuu namaatti quba qabuu dhiistanii cubbuu keessan araara galuu jalqabdan. Ilaalcha namootaatiif deemtanii namoota arrabsuu osoo hin taane ilaalcha dogoggoraa keessan sirreessuudhaaf yoo irratti hojjettan isa kanaadha guddina keessan akka kiristaanaatti kan ittiin madaaltan. Kanaaf akka jechuudha. Egaa akka guddannuuf waamamne akka guddannuuf dhalanne. Guddinni keenya isteeppisa eeggatee kan deemudha malee daa'imummaarraa gara isa kanatti akka utaalluuf miti kan waamamne. Kanaafuu guddinni keenya sadarkaa isaa eeggatee ulaagaa isaa eeggatee kan deemuu qabu jechuudha. Ammas guddina keenya qabxiin ittiin madaallu qabxiin baay'ee barbaachisan qabxiin sadaffaan waan dubbannu tokkoof yoo of eegganne kiristaanummaan keenya guddachaa jechuudha. Waan dubbannuuf, waan afaan keenya keessaa bahu, waan ilaalcha keenya keessa jirudha, waan laphee keenya keessa jiruuf wanta kanaaf yoo of eeggachuu jalqabne. Wanta Waaqayyo wanta afaan keenya keessaa bahu sana akka sagalee Waaqayyooti, akka Waaqayyo dubbate jennee wanta dubbanne kanaaf yoo of eeggachuu jalqabne, wanta namootaan jedhu yoo of eeggachuu jalqabne, wanta barreessinuuf yoo of eeggachuu jalqabne kiristaanummaan keenya guddachaa jira, guddinni keenya itti fufaa jira, guddinni keenya namaa fi Waaqayyo fuulduratti kan madaalamu ta'aa jira. Bara kana namni sababii barreessuu barateef gadi bahee barreessa. Sababii dubbachuu barateef gadi bahee dubbata. Sababii carraa dhaggateef wanta barbaade dubbata. Haa ta'u malee akka kiristaanaatti wanta dubbattu sana, wanta garaa kee keessa jiru sana, wanta afaan kee keessaa bahu sana madaaltee isa kamtu gadi bahee nama fayyada kan jedhu sana madaalli irra gootee hin dubbattu taanaan kiristaanummaa kee guddachaa hin jiru. Meeqa keenyatu arrabaan nama cabsaa oola. Meeqa keenyatu maqaa nama balleessaa oola. Obboleessa keenya jibbaa oola. Namni obboleessaa jibbuu tokko nama lubbuu ajjeeseera jedha Macaafa Qulqulluun. Nafsa gada wanti muudee mixadhaan nafsa gada hin jedha Macaafa Qulqulluun. Namni obboleessaa jibbu. Haqa meeqa keenyatu jibba garaa keenyatti baannee cubbuu keenya araara galuu dhabuudhaan yookaan immoo wanta dubbannu of eeggachuu dhabuudhaan nama meeqa miidhaa jirra. Kiristaana meeqa miidhaa jira. Namoonni baay'een sababii kiyyaaf sababii keetiif wangeela kan jibban meeqatu jira. Sababii keenyaaf sababii keetiif sababii kiyyaaf namni wangeela jibbe meeqatu jira. Isa kana hundaaf itti gaafatamna. Kanaafuu
guddina akka guddachaa jirtu of ilaaluudhaaf guddina kee of madaaluudhaaf maal gochuu qabda? Maal gochuun qaba? Wantan dubbadhu sirriitti ilaalu. Wantan dubbadhu sirriitti ilaalu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkaataa kanaan guddina keenya madaala. Guddinni keenya ulaagaa isaa osoo hin eeggatin, sadarkaa isaa osoo hin eeggatin dulloomni akka hin baanne of eeggachuu qabna. Dulluma keessa gana dargaggoo waggaa 25 dargaggoo waggaa 22 ta'e yaada dulloomaa kan dubbatu, ilaalcha dulloomaa kan qabu ta'uu hin qabnu. Ilaalcha dullummaa keessa ba'uu qabna. Namni tokko jira, namni qaamaan dulloomee sammuun isaa kan dargaggeessa. Hadha nuti qaamaan dargaggeessa yoo jenne sammuun keenya dulloomuu hin qabu. Keessi keenya dulloomuu hin qabu. Kanaafuu wanta dubbannuuf of eeggachuu qabna. Wanta jennuuf of eeggachuu qabna. Wanta yaadnuuf of eeggachuu qabna. Qabxiin inni afuraffaa fi qabxiin inni ammas qabxiin barbaachisaan guddina kee kan ittiin madaaltu ani guddachaa jira moo guddachaa hin jiru? Kiristaanummaan kiyya guddachaa jira moo guddachaa hin jiru? Kan jedhu qabxiin inni afuraffaa maali? Namatti hirkachuu dhiistee Kiristoositti hirkachuu gaafa jalqabu. Namatti hirkachuu dhiistee Kiristoositti hirkachuu gaafa jalqabu. Macaan qulqulluun akkas jedha. Kan namatti hirkate hin kufa jedha. Bakka tokkotti maal jedha? Abaaramaa haa ta'u. Namni nama foonitti hirkatu, namni nama foonitti ciqilee godhatu kan abaaramee haa ta'u jedhee dubbata macaan qulqulluun. Kanaafuu abaaramtee taanaan guddinni kee hin jiru. Akka kiristaanaatti hin guddatu, akka foonitti guddachuu dandeessa. Akka foonitti guddachuu dandeessa yommuu jennu guddina jechuun qarshii argachuu jechuu miti. Guddina jechuun niitii fuudhuu jechuu miti. Guddina jechuun mana ijaaruu miti. Guddina jechuun maastersii PhD jechuu miti. Guddina amma jenneen dubbannu kun akkaataa sagalee Waaqayyootti jireenya kiristaanummaa kan ittiin deemuu qabdu ulaagaa isaa eeggattee sadarkaa guddina isaa eeggattee guddina barbaadame bira ga'uu jechuudha. Guddina kanadha kan Waaqayyo sirraa eegu. Guddina kanadha kan akka kiristaanummaatti kan sirraa eegamu. Namni namarratti hirkate, namni namatti ciqilee godhate fakkeenyaa fi rakkoo biyya keenya fakkeenyaa yoo ilaalle furmaata rakkoo biyya keenya eenyutu nuuf fida jennee eegaa jirra. Baay'een keenya namatti nuuf fida jennee namarratti yoo hirkanne dogoggora. Never. Namni rakkoo keenya furuu hin danda'u. Gumaachi namaa yookaan immoo wanti namni tokko kontiribiyuutii godhu akkuma jirutti taa'ee rakkoo biyya keenyaa furuu kan danda'u Kiristoosidha. Waaqayyo jennee yoo amana ta'e guddinni keenya dabalaa jira. Haa ta'u namatti hirkanna taanaan guddachaa hin jiru. Macaan qulqulluu keessatti hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa 6-7-8 biratti gaafa dhufnee gaafa dubbisnu gooftaan Yesuus Kiristoos erga du'aa ka'ee barattoota sanatti isaatti erga mul'atee booda akka inni gaaffii gaafatan mootummaa Israa'elii kana yoom nuuf deebistaa? Yoom nuuf ristoor goota mootummaa kana yoom nuuf deebistaa? Isa kana eeggachaa jirra. Kanaan duras ikkoo gaafa ati nu barsiistu si gaafannee turre ammas immoo isa kana akkati nuuf deebistu hin barbaanna jedhanii isa gaafatan. Wanta Waaqayyo yeroo isaatii fi sa'aatii isaatti gochuudhaaf ol kaa'e isin immoo isa kana gaafachuu qabna jedhetti dubbate. Waa'ee isa kanaa kan beeku Waaqayyoodha. Wanta Waaqayyo karoorse, wanta karoora Waaqayyo ta'e, wanta Waaqayyo yeroo isaatti godhu amma isaan gaafatanii wanta isaan bu'aa fidan hin jiru. Waaqayyo guyyaa isaatti biyya isaanii ristoor godha. Waaqayyo yeroo isaatti biyya isaanii hin deebisa. Waaqayyo dhimma siyaasaa, dhimma ji'oogiraafii isaanii guyyaa tokkotti isaaniif guyyaa karoora isaaniif hin deebisa. Isaan garuu yeroo malee isa gaafachaa turan. Isaan kan gaafatanii biyya Yerusaalem jedhamtu sana, biyya ishee kibbii geengoo sana akka inni bulchiinsa ishee isaaniif sirreessu. Gaaffiin isaanii isa kana ture. Wanti Waaqayyo isaanirraa eegaa ture immoo addunyaa guutuu isaaniif kennu. Addunyaa guutuu Ameerikaa ta'ee, Awurooppaa ta'ee, Afrikaa ta'ee, Eeshiyaa ta'ee, addunyaa kana abdiilee guutuu wangeelaan akka isaan mo'ataniif, akka isaan miila isaaniitti irra ejjetanii bulchanii fi Waaqayyo isaaniif kennu ture kaayyoon isaa. Isaan immoo lafa ishee fuula keenya hin caalle sanaaf maaliif bulchiinsa isaan sirreessitu? Maaliif siyaasa isaan sirreessitu? Maaliif ofiin ofiin bulchinu? Maaliif jedhanii itti iyyaa turan. Kiristaanni gaafa namatti hirkachuu jalqabu, gaafa haalatti hirkachuu jalqabu yookaan immoo Yesuusitti hirkachuu gaafa dhiisu guddinni isaa dhaabbachaa jira jechuudha. Guddinni isaa dhaabbachaa jira. Wanta Waaqayyo karoorse Waaqayyomatu raawwata. Nuti gahee keenya karaa qulqullummaa ta'een gochuu jechuudha. Akka gurguratti akka hin hubannee fi wanta deebi'ee dubbachuu barbaadu dhimma biyyaa dhiphachuun cubbuu miti.
akka waaqayyo akka kiristaanaatti deemmoo eenyutu hirkannee jira kan jedhudha gaaffiin. Eenyutu hirkannee jira kan jedhudha. Namatti yoo hirkanne hin kufna. Namatti hirkachuu jechuun hamma namni sun jabaatee dhaabate qofaadha. Gaafa namni sun kufe nus wal qabannee kufna, maqaan keenya galmeerraa haqama jechuudha. Seenaan keenya ni bada jechuudha. Kanaafuu namatti hirkachuu dhiisnee waaqayyotti haa hirkannu. Fardeen isaaniittis meeshaa isaaniittis warra amanatan jedha. Fardeenii fi meeshaa isaaniitti humnoota isaaniitti namoota isaaniitti warra amanatan jedha. Ana waaqayyotti wanta amanachuu didaniif jedhee dubbata macaafa Isaayyaas keessatti. Kanaafuu yaa obboloota koo guddina keenya kan ittiin madaallu, guddachaa jiraachuu keenya kan ittiin madaallu namatti hirkachuu dhiisnee Yesuusitti hirkachuu gaafa jalqabnudha. Yookaan immoo erga Yesuusitti hirkannee jiraannee hirkuu keenya hamma dhumaatti Yesuus irratti kan goonudha. Meeqa keenyattuu Yesuus Kiristoos akka fayyisu osoo beeknu bishaanitti kan amannu meeqatu jira? Zayitiitti kan amannu meeqatu jira? Sooftii namni ittiin dharagatee kennetti kan amannu meeqatu jira? Biyyoo kana bulbulii dhuge jedhamnee biyyoo bulbulee kan dhugu meeqatu jira? Yesuus biyyoo bulbulee osoo si nyaachisan si fayyisa. Yesuus sooftii sana osoo fudhatin si fayyisa. Shaakalli hafuura qulqulluu hin jiru jechuu koo miti. Shaakalli hafuura qulqulluu hin jira. Shaakalli hafuura qulqulluu jechuun it's not doctrine. Doctrine ta'uu hin danda'u. Waan ittiin guyyaa hunda shaakalli ta'uu hin danda'u. Waan guyyaatti hamma bishaanitti amannutti Kiristoos fuulduratti kadhachuu dhiisnee bishaan sannaafiti bilbilee bishaan sannaafiti na dhukkubeera bishaan sannaafiti hamma jennutti irkuun keenya namarratti ta'uu hin qabu. Irkuun keenya meeshaatti ta'uu hin qabu. Irkuun keenya kan ta'uu qabu Kiristoos irratti. Kiristoos fayyisuudhaaf bishaan isaan barbaachisu, dhoqqee isaan barbaachisu, sooftii isaan barbaachisu fayyisuudhaaf. Warri shaakala akkasii qabdan, tajaajiltoonni shaakala akkasii qabdan adaraa keessan shaakala kana guyyaa nutti agarsiisina. Guyyaa guyyaadhaan namatti agarsiisina. Waaqayyo har'a kana bishaan yoo bishaatti gootee madaan sun fayyite yeroo hunda bishaan kana madaa fayyisa jechuu isaa miti. Yesuus Kiristoos irraa maaliif hin barannu? Maaliif isarraa hin barannu? Yesuus Kiristoos guyyaa tokko fayyi jedheen hin fayyi. Guyyaa tokko siree qee baadhu deemi jedheen ni fayyi. Guyyaa tokko dhoqqee fuudhee akkuma nama sooftii namatti kan ta'an akka bishaatti namatti dhangalaas gootan kana dhoqqee fuudhee diba ijatti hin fayyi. Dogoggorri keenya bishaan nama sanaaf kennuu miti. Har'as borusiif taanis bishaan sana namatti kennaa jiraachuudha. Inni kun dooktorinii ta'uu hin qabu. This cannot be a doctrine. Dooktorinii ta'uu hin qabu kun. Ta'uu hin qabu. Macaafi qulqulluun maqaan Yesuus Kiristoos akka fayyisuudha kan dubbatu. Maqaa Yesuus Kiristoos amannaan ni fayya. Atis raajii taatee eenyus taatee maqaa Yesuus Kiristoos qabachiisanaan ni fayya. Kan kadhatteef sun ni fayya. Kan fayyisu maqaa Yesuus Kiristoos malee maqaa raajummaa keessa miti. Bishaan sanas miti, sooftis miti, zayitas miti. Kanaani biyyan balleessin kanaan kiristaanummaa maqaa hin balleessin. Guddinni kee kan ittiin mirkanaa'u, guddinni kee kan ittiin beekamu yoo ati maal taateedha? Yoo ati namatti hirkachuu dhiiste waaqayyooti yoo ati hirkachuu jalqabdeedha. Hirkuun kee waaqayyo taanaan guddachaa jirta. Hirkuun kee immoo hirkuu amansiisaa jechuudha. Qabxiin dhuma mallattoon guddachuu keenya yookaan immoo guddachaa jiraachuu keenya akkamitti beekna kan jedhu yoo isatti dhugeeffatte sana guddista ta'e. Kaleessa fakkeenyaa fi mana keessatti hiriyoottan kee lallabaa turte har'a kana immoo ollaa keetiif lallabdaa, boru immoo cherchitti lallabdaa, iftaan immoo deemtee mandara sanaaf lallabdaa. Iftaan duubaa immoo deemtee aanaa sanaaf lallabdaa. Sana booda immoo deemtee konfiraansiitti lallabdaa. Sana booda immoo deemtee naannoo tokko gara naannoo biraatti deemtee lallabdaa. Sana booda immoo deemtee biyya gara biyyaatti lallabdaa. Dhugaan achi keessa jirtu iddoo xiqqoorraa ka'anii hamma biyyoota garaagaraatti naanna'uutti guddachuu osoo hin taane Yesuus Kiristoosiin osoo lallabanii biyyoota kanaa kanitti deemuu jechuudha. Ati qofti sababii kiristaanaa ta'eef, ati qofti sababii tajaajila taateef deddeemta guddatteetta jenna taanaan hin ta'u. Namoonni tokko nama guddisa balleessu. Maaliif ofii isaanii guddisa waan badaniif nama guddisa balleessu. Namoota gara Kiristoositti guddisuu osoo qabnu namoota gara keenyatti guddisna. Inni kun ta'uu hin qabu. Namni ofii isaa guddate isteeppii kana keessa darbee namni ofii isaa guddate dhugaa wangeelaa guddisa. Dhugaa wangeelaa yommuu guddisnu namoonni gara dhugaa kanaatti akka isaan guddatan goona. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guddina jennee yommuu dubbannu
wanta karaa Kiristoosii hin jirre dhufu kan ilaallatu miti. Yesuus Kiristoosiin qabattee guddina karaa sagalee isaa kanaan ati gootee deemtu. Akkuma Macaafa Qulqulluun dura dubbate. Akkuma Macaafa Qulqulluun dura dubbate Yesuus Kiristoos Waaqayyoo fi namoota irraa ayyaana argachaa, namoota duratti ayyaana argachaa namummaadhaa fi ogummaatti hin guddate jedha. Guddinni kee namoota fuuldurattis miti. Warra harkasiif rukutan sana fuuldura qofaatti osoo hin taane Waaqayyo fuuldurattis beekamuu qaba. Madaalli Waaqayyoo sana Waaqayyo ittiin si madaalu sana darbuu qaba. Fakkeenyaaf gaafatti dhuftu namoonni hedduun si lafaa si ol ka'anii harka si rukutanii si ililchanii iddoo siif kennanii konkolaataa kee motoraan siif ajjabanii maal godhanii maqaa kee daaddi paappaa maal jedhanii si waamanii gaafa si guddadhiira jettee yoo yaadda ta'e inni kun hin ta'u. Waaqayyo maal siin jedhe gaafati Waaqayyoon Kiristoos ilaaltu Kiristoos sitti akkanatti sitti kolfeera taanaan guddachaa jirta. Kiristoos sitti gaddeera taanaan immoo guddachaa hin jirtu. Guddinni keenya namaa fi Waaqayyoon fuuldurattis haa ta'u.